Akkam akkam jirtan daawwattoota keenya, fayyaa keessanii? Har'aas viidiyoo haaraa ta'e walitti deemnee jirra. Akkuma dhiyoo tana dubbatamu jirutti, Abiy Ahmadii fi TPLF waraana haaraa jalqabanii jiran. Akkuma asirratti agartan, BBC'n walitti bu'iinsi raayyaa ittisa biyyaatii fi humnoonni Tigraay jalqabee jira ja'a. Ammas deebi'ee daandiin qilleensa Itoophiyaa karaa Tigraayitti akka inni malee Abiy Ahmed murteessee jira. Rakkoon jirtu maali? Waraana amma duraa nama miiliyoona 1 olitti hidhamne faayidaa maalii irraa arganne? Maaliif qabeenya sun hunda irra barbadeessinee faayidaa maalii irraa arganne? Silaa qabeenya suni maal hojjechuu dandeenya? Kan jiru viidiyoo takka TikTok karaa nagaree waliin ilaalla. Mee osoo naannoo Oromiyaa keessatti nageenyi hin bu'in, naannoo Amaaraa keessa nageenyi hin bu'in, ammas deebi'ee naannoo Tigraayitti waraana banuun, waraana jalqabuun Abiyyi maal akka yaadee hin beeku. Uummanni naannoo Tigraay dhiyootan akkuma waliin agarretti ijoollee TikTok irraatu maallaqa waliin buusee dhaqee gargaareen haala isaan keessa jiran, akkaataa isaatti jiran walumaan agaruu ture jechuudha. Isaanis ilma namaati si galee. Anna Abiy Ahmadii fi TPLF haaraa irraa waraana amma asirra jalqabanii jira. Waraana kana maaliif banan? Maaltu maal deemu jira? Uummanni Itoophiyaa waan beekanii jiran. Mee qabeenya amma dura naannoo Tigraayitti barbadeessinee fi nama miliyoona 1 irra dhabne sun maal bu'aa maalii irraa arganne? Hin jiru waa takka illee. Garuu qabeenya sun silaa jiraate maal godhuu dandeenyaadha? Kajoo mee viidiyoo kana TikTok irraa nagaree waliin ilaallee asaa deebinu, mee na faana tura. ጉዳይ በጣም ነው የሚያሳዝነኝ። የትግራዩ ጦርነት 49 ቢሊዮን ዶላር devour አድርጓል እየተባልን ነው። እምሽክ አድርጎ በልቷል ማለት ነው። በ49 ቢሊዮን ዶላር ምን ልንሰራ እንችል ነበረ? በ49 ቢሊዮን ዶላር 13 ህዳሴ ግድቦችን መገንባት እንችላለን። በ49 ቢሊዮን ዶላር ለ3 ሚሊዮን ስራ አጥ ወጣቶች አንዳንድ ሚሊዮን ብር ሰጥተን ስራ አጥነትን ልናስወግድ እንችላለን። በ49 ቢሊዮን ዶላር ከ200 በላይ እንደ ዳንጎቴ አይነት ሲሚንቶ ፋብሪካዎች ከፍተን በጣም ብዙ ሺህ የስራ እድል መክፈት እንችላለን። በ49 ቢሊዮን ዶላር ይሄ አምባሳደር ጋር ያለው ትልቁ የንግድ ባንክ office ማለት ነው፣ እንደሱ አይነት ከ200 በላይ መገንባት እንችላለን። በ49 ቢሊዮን ዶላር ጀርመን class የሆኑ 1600 ሪፈራል ሆስፒታሎች ገንብተን የአፍሪካ የጤና ችግርን ልናስወግድ እንችላለን። በ49 ቢሊዮን ዶላር ኢትዮጵያ ውስጥ 220 ሺህ ገደማ የሚቆጠሩ ሴተኛ አዳሪዎች አሉ። 150 ሺህ የሚገመቱ ጎዳና ተዳዳሪ ህፃናት አሉ። ሌላ ደግሞ 600 ሺህ የሚገመቱ ጎዳና ተዳዳሪዎች አሉ። ጧሪ ያጡ አረጋውያን ምናምን ምናምን እነዚህ መንገድ ላይ ወድቀው የቀሩት ማለት ነው። 1 ሚሊዮን ብንላቸው እነዚህ ሁሉ ለእነዚህ 1 ሚሊዮን ማለት ነው ባለ ሶስት መኝታ furnish የተደረገ አድርገንላቸው አንዳንድ ሚሊዮን ብር መንቀሳቀሻ ልንሰጣቸው እንችላለን። ለ1 ሚሊዮን ሰዎች ማለት ነው። Akkuma dhageessan daawwattoota keenya, akkuma dhageessan walumaan dhageeffannee, biliyoona 49, doolaara biliyoona 49 waraana kanarra dhabnee lubbuu ilma namaa achi ga'a. Doolaara biliyoona 49 maal godhuu dandeenya kan jedhu, akkuma dhageessan Daasee Giddibii kana habbaa 13tti ijaaruu dandeenya. Hospitaala uummata keenya, rakkataa keenya, nama miiliyoona 1, uummata ala jiruu fi uummata godaanaa jiru kana, uummata buqqee kana, nama miiliyoona 1 hojjechuuf qarshii miiliyoona miiliyoona 1 kennuu dandeenya jechuudha. Maallaqa guddaa kana barbadeessanii har'a ka jiruun uummata keenya qaala'e, uummata kana gibira irraa guraa rasaasatti bitanii, dhiyoo tana Abiy diroona bitee diroona akka godhu jiru agartanii, maallaqa keessaniin diroona biteeti Abiy TPLF itti waraanu jira fi obboleen keessan Wallaggaa keessatti itti rakkisu jiru maallaquma keessaniin, deebi'ee naannoo Amaaraa keessatti maallaquma keessaniin jechuudha. Abiy Ahmed maal godhuu jira ifi hin beeku. Namtichi buhuu jira, bakka deemu jira, kutu jira, sa'a dhumtetti mammaraatee waan godhuu fi waan hin goone wallaalee jira. Ani hajuruu natti hin fakkaatu ammaan tana. Gizuma takka takka gabbee miidiyaa irratti kaasoo malee. Mee rakkoon guddoon waraanni dhuftu Itoophiyaa keessatti maalii kan jiru, sababa maalirraa dhufaa waraanni kuni kan jiru, mee Jawaar Mohaammed dhaggeeffannee as deemna, na faana tura. እዚህ ሀገር ጦርነት የፈጠረው ምንድን ነው? ከዚህ በፊት ብሔሮችን በጉልበት ለመጨቆን ለማፈን መሞከር፣ የተገፋን ብሎ የሚያምፁ ኃይሎችን በጉልበት ለመደርመስ መሞከር፣ በሀገር ሉዓላዊነትና አንድነት ስም የተለያየ አመለካከት ያላቸውን ከነ ኢህአፓና ሜሶን ዘመን ጀምሮ የተደረገው በሙሉ ሀገርን እያዳከመ፣ ህዝብን እየከፋፈለ፣ ለውጭ ኃይል ተጋላጭ እያደረገን ነው የመጣው። ዛሬም እሱኑ እንደግማለን። Why? Why? ሰው እንዴት ትላንት ለበደል፣ ትላንት ለመጠፋፋት፣ ትላንት ለኪሳራ፣ ለውድመት ያደረገንን አካሄድ እንደገና መልሶ ለምን ይደግማል? Daawwattoota keenya, akkuma dhageessanii wanni biyya teenyatti waraana uumu amma dura maali? Wanni kana haasawa kana haasawee Jawaar waggaa 7 dura jechuudha. Waggaa 7 san booda hidhamee bahee waan beekas dabree as dhufe. Waggaa 7 dura osoo waraanni duraa hin banamin Jawaar Mohaammed itti dhaamu ture jechuu. Ammas deebineetuma dogongora akkana akkasii deebi'u jira. Rakkoon guddaan maali? Abiyyi tiyya malee anaatu beekaa jabaa hunda. Ana jala deemtu, ana jala deemtanii, ana jala suduuddanii yookaan isinii rashanaa, isinii fixaa ja'a. Eenyu kajoo? Abiyyi. Abiy Ahmad yookaan isa jalatti jilbifatee deemu yookaan akkasi. Biyya tana garuu hunda keenyaa waliin qaba. Biyyi sun ta Amaaraati, ta Oromooti, ta Gaambaataati, ta sabaa fi sablammuu hundaati, ta Oromooti. Biittii amma nuti akkas jiru Itoophiyaa tana jechuudha. Biyya ana qofa Oromuma keessaa akkanumatti lafaa kaanee anaatu isin deemaan hin jiru. Aangoo adda hirachuu qaban. Sirni dimokiraasii gadi bu'uu qaba. Yookaan abbaa irree jabaa taateeti uummataafis nagaya buusuu akka mallas godhe. Yookiin taa'ee mari'adhu. Bar ammaan tana nagayaas hin qabnu, abbaan irrattis hin jiru, waa takkaas hin jiru. Abbaa fedhitu abbaa fedhe. Mee haasawa Koloneel Gammachuu kana dhageeffannee isaa deebinu, mee maal akka dubbatu mee. Namni ta'es ni jira waan ta'eef, kanaaf maa inni adda waa'ee Adda Bilisummaa Oromoo irratti karaa qabsoo hidhannoon socho'an sanaa yeroon itti galaa jedhamee jira, yeroon itti dhiisaa jedhama, waan meeqa akkaa waan ta'eef meesa kana to'ifannuu gootanii natti tola. Kan nageenyaa kun dura Shanee ka jedhamu hin jiru. Waraana Bilisummaa Oromooti. Shanee ilaa Itoophiyaan beektaa, maqaa ati hin qabne sii baasuudhaan beekamtuudha. Shaneen maqaan isaa fokkisaa waan ta'eef miti. Maqaa kabajamaadha. Shana jechuun, shan jechuun Oromoof maqaa kabajamaadha. Garuu maqaa isaanii miti. Isaan takkaa nuti shaneedhaa jedhanii hin beekanii, nuti Waraana Bilisummaa Oromooti jedhu. Waraana Shanee jedhu Adda Bilisummaa Oromoo quban qabu jechuudha. Waraana Bilisummaa Oromootu jira. Amma hariiroon qabu Adda Bilisummaa Oromoo waliin quba qabda, adda ba'aniiru. Isaan karaa lolaatu jiru. Inni guddaan, rakkinni inni guddaan mootummaatu controliin isaa laaffate. To'annoon isaa. Dhaggeeffadhaa. Vacuumiitu jira. Amma bara Ihaadig fudhadhu. Mootummaa badaa Oromoof hin taane, keessumaa istiraateejiidhaan Oromoo balleessuuf kaka'e. Garuu immoo mootummaadha. Mootummaa. Hubatteetta? Mootummaa badaa, garuu immoo mootummaadha. Hamma gandaatti to'ataa jechuudha. Yoo mootummaan sitti hin bu'iin namni sitti bu'uu danda'u hin jiru. Hin jiru. Hubatteetta? Yoo mootummaan dhimma sirraa qabaate, yoo si ajjeeses, yoo si hidhes, yoo bakka buuteen kee dhabames, yoo biyyaa si ari'es, kan kana gochuu danda'u gaafa sana mootummaa qofa. Amma qaamni aangoo qabu meeqa akka ta'e iyyuu hin beekamu. Hin beeku. Kuni to'annaa mootummaan nageenya irratti qabutu laaffataa ta'e jechuudha. Ila isa kanaafidha. Sirna dhabuurra sirna badaa jala buluu wayyaa jedheen amana. Sirna dhablummaan akka malee uummata miidha. Keessumaa uummata hiyyeessa miidha jechuudha. Si galee, dirqama isaa fi mirga isaa hin beeku. Eenyu akka isa adabu hin beeku. Eenyu akka isa saamu hin beeku. Dhufeeti namni shan jaha dhufee mana qotee bulaa tokko taa'eeti nuu qalii jedhu. Isa qaluyyuu qotee bulaa sana fidee qalamiti, dallaa dhaqanii kana nuu qalii jedhu. Isanni ittiin qotee ijoollee isaa guddisu. Kuni guutuu Oromiyaa keessa jira. Keessumaa asii ka'ee kunoo Finfinnee kanaa ka'ee lafa warra Maccaa kana, amma immoo lafa warra Tuulamaa, Ammayyaa, Salaale, gara bahaattuu babal'atee rakkinni akkasii jiraachuu, Oromoon rakkina guddaa keessa jira. Daawwattoota keenya, akkuma dhageessan haala Oromoon keessa jirtu, amma Koloneel Gammachuu Itoophiyaa keessa jira jechuudha. Biyyuma keessa jira. Haala uummanni Oromoo keessa jiru. Mootummaan Abiyyi kun mootummaa miti ugguu Jawaar faan bara hin jiru kun Addis Ababa jira, Finfinnuma gubbaa jira gisee jedhan dhugaadha bara. Maaliif to'achuu hin danda'u. Naannoo Amaaraa keessaa faannoon akka fedhe nama godha. Mootummaas si godhaa, faannoos si godhaa, hamtuu akkana si godhaa addan beektu. Oromiyaa keessa akkasuma. Lubbuun namaa numa baatii eenyu baata kan mootummaa shanee ja'a. Addi Bilisummaa Oromootis WBOnis mootummaadha jetti. Kan jidduun miidhame eenyu? Ilma namaati jechuudha, ilmaan Oromooti jechuudha. Naannoo Tigraayittis akkasuma ammaan tana. Naannoon Tigraay xiqqoo nurra jirti. Mootummaa qabdi. Hanguma waraana keessa hin seenin rakkinni kan dhufe jechuudha. Amma Abiy Ahmad maal barbaada jechuudha. Sa'a dhumtetti deemuu deema barraa booda hin jiru Abiy Ahmad. Sa'a dhumtetti waraana uummata Itoophiyaatii fi uummata Oromootii fi nutiifillee faayidaa hin qabne keessa haareerraa deebi'ee nu laquu fedha jechuudha. Ilmaan Oromoo dirqama qaban gadi bahanii Abiyyi dura dhaabbachuu. Waraanni kun nuni hin mallee hin barbaannu. Maaliif Oromiyaa keessa nageenyi hin buune? Maaliif naannoo Amaaraa keessa nageenyi hin buune? Maaliif naannoo Tigraay keessa nageenyi hin buune? Maaliif uummanni keenya rakkata? Uummanni biyya sunii mee maaliif rakkata? Mee maaliif rakkata? Sababa eenyuutiif? Eenyuuf eenyu wal dhabe? Bar namni yoo gosaa wal lole gosa lamaan qabdeeti dhuftee walitti araarsitaa bara. Yoo naannoo bar amma nama wal lole yoo wallaalle Abiyyumaa fi TPLF dhubaa ka jidduu miidhamu nama uummata miskiina, uummata qotee bulaa, uummata ijoolleen daa'imni qe'ee isaaniitti barnoota barachuu hin danda'an. Haareerraa dhiyoo tana diroona akkana agarsiifachaa diroona kanaan nama tuma ja'a. Nagahee nuu buusi jetteen Abiyyi maal jedha si deebise deebisaa isaa dhaggeeffadhaa. Mee deebisaa isaa dhaggeeffannee isaa deebinu. ና ፖሊስ ግባ መልስ የለም። ና መከላከያ ግባ መልስ የለም። ቤት ተቀምጦ ሰላም፣ በዚህ መንገድ ሰላም ማረጋገጥ አይቻልም። ኑና መከላከያን አጠናክሩ፣ ኑና ፖሊስ አጠናክሩ ስንል ያልሰማ ጆሮ በፌስቡክ ቢጨው ኢትዮጵያን አይታደጋም። Waan isin tajaajiltu uummata farsii bultoota kanaatu viidiyoo kana akka waan gaarii waan bareedaa isaaniiti post godhan jechuudha. Nagaya harkachuuf kootu poolisii yookaan dirree waraanaa isin loliiti nagaya kee fudhu isin jaabar. Namtichi kalee akkana faannoo yaametti faannoo arraan tana duraan atumu jira. Bar nagayni ka dhufu ilmi namaa taa'ee gizee mari'atee bar. Nagayni ka dhufu gizee Abiyyii fi faannoo uummanni faannoo sunii fi uummanni TPLF kun dhufanii Adda Bilisummaa Jalmarroo faan ta'anii mari'atanii bara. Akkamitti aangoo tana deerannaa, akkamitti uummata keenya guddisnaa, akkamitti uummata keenyaaf nagaya buusnaa. San booda uummanni gizee isaan wal morman yaada bareedaa akka qabu ilaaleeti san booda karaa dimokiraatawaa nama barbaade filata jechuudha. Fedhu Jawaar filata, fedhu adda TPLF filata, fedhu abbaa fedhe filata jechuudha. San uummata murteeffata jechuudha. Gin Abiyyi katti amanu dhaqee uummata kana dhabamsiisee nagaya buusuu akkasumaan uummata kana dhabamsiisuu hin danda'u. Amma duras maal jee TPLF jechuun akka daqiiqaa sabira ficeetii walitti deebisee paartii godhuu hin dandeenyu. Haya sanboota isaanumaa wajjin dhaqee araarame jechuudha. Isaanumaatu raayyaa ittisa biyyaa meeqa harka kannachiiseeti dirree Tigraay keessa oofsisu ture. Maal jee Baacaa Dabalaa maal jaanii sun Haayile Sillaasee maal fiigicha maaraatoon jeetti itti qallade jechuudha. Uummata lubbuu isaa kanneen isaaniif lolu jiru jechuudha aangoo isaaniitiif. Uummanni kun naasuu uummata isaaniitiif hin qaban. Uummanni kun waraana hin taane fidanii balaa fi gaaga'ama hin taane uummata Oromoo fi uummata biyya sunii uummata Itoophiyaa irratti fidu jiran. Bar uummata Oromoo maal jaanii akka godhan hin beeku. Uummanni Oromoo bar jaahiluma isaanii isa bar uummata hangam takka tuffachuun maali nama nama nagaya buusaa mee dhageeffadhaa mee hayyuu meeqaa jira, nama barate meeqaa jira ka yaada qabu Itoophiyaan sun kasa bar nama dhageeffachuu bar namaaf yeroo carraan kannanii bara ilmaan Oromoo tuffuu carraan kannanii bara. Innaa suniiti mee akka Oromottis dirqama qabna, akka saba biyya sunittis akka Itoophiyaattis dirqama keenya waraana kana dura dhaabbachuu qabna. Abiyyi waraana kana dhaabuu qaba. Waraanni kun nutiifis biyya suniifis faayidaa hin qabu. Kasaaraa malee fi lubbuma namaatu bada malee Fi akkanumatti seera dhabdummaa heddummaate jechuudha. Kaanis shugguxii fudhateetuma kaarraa akkana jiru garuu geetaa jaa gisee shugguxii qabate nama iyyuu geetaa jaan ga'a. Innaa saniifuu biyya akkanaatii uumamuu jira jechuudha. Biyya namni fedhe lafaa ka'ee shugguxii fuudhee akka fedhe nama godhu jechuudha. Kanaafuu Rabbiin nu haa gargaaru, isinis hanga dandeessan dura dhaabbadhaa. Waan kana akka Oromottis, akka biyya sunittis, akka dhaloota biyya sunittis dirqama qabna, nageenyi bu'uu qabaa hin jaa, nageenya tura.